Qaccee oduu wahii dhageette je'an ka jedduu jara lamaanii naanna'e. Waqaalat man katabanii ilaykum, eenyutu na dubbate gara keessanitti, eenyutu na dubbate jetteen jaa. Intala gaarii jechuun bara ammallee hima jirtii bar. Intalli nama gaariidhaaf teettu qophooyte ta amma ammalleetiin kaanii akkana akkana jettu sanii miti. Intalli nama gaariidhaaf qophooytee tumaan teettu hima jirti. Faqaalatil um, haati hin jette, katabaki nabiyyu lijuleybiib, nabitu Juleybiibiif si dubbate jennaan. Waqad rafattu an uzawwijaki minhu, an hin dide, an ammoo intala tiyya abboo isatti heerumsiisuu dide. Fabintu fi misli shabaabiki wa jamaaliki wa hasabiki jadiirun bi akramil azwaaj jette. Intalli akka keetii quuftuun tun, bareedduun tun, dargaggeettiin tun nama akka keetiitii tolti, saniif dinneetiin hin teteenna jette. Faqaalatil fataatu, intalliin jette, wayhakum, ee mukkuree teessan, badii teessan, atarudduuna alaa rasuulillaahi amrahu alayhi salaatu wassalaam, isiin amrii rasuula rabbii deebiftanii? Ee mukkuree teessan, ee badii teessan, ee halaaka keessan, amrii rasuulaa deebisuu eddaniiree isin jette. Wallaahi maa ana billatii tarfudu xalaban lirasuulillaahi, ani ammalleetiniin ka didun taane barbaada rasuulli rabbii nurra barbaadan kana ani ka didun taane jette intalli. Ajiibuu xalaba rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu alayhi, awwaadhaa, ani qophii irra jira jette, itti heerumaa, ani qophii irra jira, awwaadhaafi jette waan rasuulli rabbii isinirra barbaade jennaan. Fannabiyyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim ja'ami rabbi. Fannabiyyu, nabii rabbiitu isiniif caala lubbuu teessanirra, akkuma rabbi quraana keessa jedhe san, lubbuu teessan caala nabiin jaaladhaa rabbiin ka jedheetiin isiniif caala, nabitu isiniif caala jedhe san. Maarree isatu beeka, ani hin didu rasuula rabbii jette alayhi salaatu wassalaam. A'xuunii lu Juleybiib, Juleybiibii na kennaa jette. Wasiquu bi anna allaha lan yudiyyanii abadan, amanaa rabbi abadittuu nan dayya'u nan miidhu, wahiif rabbi akkana godhe amanaa jetteen kanallee. Fasakatatil ummu alaa madadi, maarreetiniin dhukkuba kanarratti hin cal'iftee jedhan, osomaa dhukkubdu haati. Wamada abu ilaa rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, abbaan gara rasuulaa deemee, waqaal anta wamaa turiidu yaa rasuulallah, dubbiin akkuma ati feete tan taate, mari'anne, irran walii gallee, akkuma san akkuma nama ofii godhe irran walii gallee, jaalanne, intala sii kennine jedhaniin gurgurreetti. Zawwij ibnatanaa min Juleybiibi, intala teenna Juleybiibi gurguri jedhaniin. Fanbasaxat asaariiru rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu alayhi, rasuulli gammadaniin caccabiinsi isaanii kun ife jedhan, bakkitee kallachaa kun, caccabiinsi kun akkaan ife jedhan rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Allahumma subba alayhi alkayra sabban, rabbii kiyyaa intala san keeyrii irratti buusi jedhee rasuulli rabbii kadhate. Walaa taj'al eyshahaa kaddan, jiruu isii jiruu cinqaan taasisini, rabbii kiyya jiruu gaarii jiraachisi jedhee du'aayii kadhate rasuulli rabbi. Wazawwajahaa min Juleybiibi, itti heerumsiisee jedhan, Juleybiibii kanatti fuudhee. Lam yamdi alaa farati Juleybiibin bi aruusihi, inni itti dabalamee xiqqon turre jedhan, sargii sargiissaniit mana kaayee xiqqon turre jedhan, abboo ayyaamin ma'dudaat, bulii xiqqoo malee, hattaa da'a rasuulul kariim alayhi salaatu wassalaam, haga rasuulli rabbii waamutti, annaasa ligazwatii yagzuuhaa ma'ahu fi sabiilillah, duula wayii baanaa, gazwaa deemnaa, lola deemnaa ka'a jedhe rasuulli rabbii, lallabbiin godhame jennaan. Fabaadara Juleybiibun ko amri amba amrii rasuula rabbiin diddu ka'e jedhan. Juleybiib ariifatee ilaa talbiyati da'wati nabiy, gara awwaannaa waamsa rasuula rabbii kan. Wajahada nafsahu, lubbuu ufii qopheesse jedhan. Wawadda'a aruusahu, jaartii isaatti nagaan dhaamate jedhan. Wamadaa fi suhbati rasuul, rasuula waliin waa hiloomeetiniin deeme jedhan. Walammaa anjaza nabiyyu alayhi salaatu wassalaam gazwatahu, waytumate rasuulli rabbiitiniin geesse duula isaa geessee jennaan, wa afaa allaahu alayhi binnasr, rabbiin irratti deebi'ee isaa tumsee jennaan, qaala li ashaabihi, sahaabaadhaan hin jedhe nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam, hal tafqiduuna min ahadin, lola duulle kana keessatti nama uf biraa dhabdanii beeytanii, mee nama toohadhaa jedhe nabi alayhi salaatu wassalaam jennaan. Qaaluu yaa rasuulallah, yaa rasuula rabbiiti hoo hin je'aniin. Laa yaa rasuulallah, homaa namni tokko hin dhabnee, namni martuu guutuu je'aniin. Faqaala alayhi salaatu wassalaam, walaakinnii afqidu Juleybiiban, ani Juleybiibin argaan jiru, mee uf keessa laalaa je'anii. Faxlubuuhu, naa barbaadaa je'e nabi alayhi salaatu wassalaam, Juleybiibin dhabe. Fatafika sahaabatu rasuulillaahi yabaasuuna an Juleybiibin fi saahatil ma'rakaa, badhee maarakaa san barbaadutti seenan je'an sahaabonni nabiidhaa alayhi salaatu wassalaam Juleybiibii kan. Fa'idaa huwa qad ardaa sab'atan min almushrikiina bisayfihi. Nama torbaa sayfii isaatiin ajjeesee hoggasan fa'idaa huwa summa karra sarii'an ilaa jambihim moggaa isaanii ciisa jedhe inni illee nama torbaa galaafate maddii isaanii ciisa jedhe. Maarree wawwa muqbilun gayru mudbihim haala gara galee fuula rabbiititti lolu duuda deebi'u malee dura deemeetiin hin lolet nama torba ajjeeset moggaa isaanii ciisa jedhe Juleebiibiin kunillee. Haa hubataa Juleebii kun. Kiinnooti Juleeybiib ilaa jaanibi sab'atin moggaa nama torbaa ciisa qatalahum summa qutil isaan ajjeesee eeganaa ajjeefame jennaan faqaama ilayhi rasuulu salawaatullaahi wasalaamu rabbii alayhi nabiin rabbii itti dhaabate gama isaa wooqafa fawqahu gubbaa dhaabate Juleeybiibii kan achumatti gubbaa dhaabate waqaal qatala sab'atan summa qataluu nama torba ajjeesee ajjeesanii jedhe rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhe ree boohee rasuulli rabbii fabakaa booheet Akkana booyee takkaa dhaabatee haadaa minnii wa ana min Juleybiib narraayyi ani isarraayyi Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maarree summa amara alayhi salaatu wassalaam eeganaa hin ajaje jedhan Rasuulli Rabbi bi an yahfuruu lahu qabran qabrii naa qotaatii jedhe Rasuulli Rabbi falammaa atammuu hafral qabr gadi qotanii qabrii geessanii jennaan qaama ilayhi nabiyyu a'zam nabiin Rabbii guddaan kun hin dhaabate wa hamalahu alaa saa'idatii ufirratti gadi kaaye jedhan ufii baate jedhan janaa'iza walii gadi kaahu rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam wawadaahu biyadihi shariifeyn harka isaa kabajamtuu tanaan gadi kaaye jedhan fi maswaahu quubsuma isaa san harkuma isaa kanaan gadi kaaye jedhan maarree wa ahaala alayhi turaab biyyee irratti deebisee jedhan eegana walamma inqadat iddatu zawjati Juleybiib. Maarree iddaan dhumattee jennaan jaarsi irraa du'ee jennaan idda dhumata jaartiin hin gufuftii arba'ata ashurin wa ashraa jechu jira ka ji'a afurii fi bulii kudhanii isii dhumattee jennaan aqbala alayha annaas intala tana dubbatuuf fuudhuuf namni martuu irratti girrise ji'a yaktubuuna haali anfusihim iqbaalan aziiman isii fuudhuuf hattaa innahu maa kaana bilal ansaari aymun aksaru minhaa quxaban walaa ruggaaban Tokkoon namaa hin kajeelamne akka isiin keessatti kajeele namni warra jaarsi jaartii irraa du'e namni tokko irratti hin kajeelle akka isii irratti kajeelametti namni martuu fuudhuu barbaada jedhan maaliifi jennaan fannaasu kaanuu ya'lamuuna anna rasuulallaahi salawaatullaahi wasalaamu rabbii alayhi ilmi namaa hin beekan qad da'aa laha Allah rabbiin kadhateef jechaa beekan rasuulli rabbii yaa rabbii barakaa irratti buusi jiruu isiillee jiruu gaarii jiraachisi jenneeree rasuul tana beekan Maal? Wa allaa yaj'ala eyshahaa kaddan jiruu isii cinqaa hin taasisiin jechaa beekanii ummanni irratti girrise je'an. Waa ummanni duraanii seenaan isaanii kana fakkaata. Qabrii isaaniillee Rabbi haa ibsu. Warra jannataa Rabbi haa taasisu.